Asham, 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 asham. Ay, asham. Ay, ay, ah. عجائبة الأمر عجائبة الأمر جابر عجائبة الأمر جابر ميخوتا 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 يا ابو كان جابر ميخوتا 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 جابر يا ابو ها أكمل جرتن ها نقوم قبدني أي نتي يوتيوب كنا رايانو قا يوتيوب كنا تدني يوتيوب كنا رادي من إنجروديس أسمتي نتيس بك خيري قبض بك أورمون ديدو بك أورمون ديدو بك خيري قبضني بيان أكمل جرتن فيما قبدني ها بك أورمون ديدو بك خيري قبضو أنغنا نمات تيك توك في واونداون يس يوتيوب مالي بك أورمون رابك أتو بك خيري قبضو بك خيري قبضو أما كان مندرة تيك توك سان فانغري مندرة شيطانا سان أكت إسا ولي قبمني بر سيغل ها كيلي ماري صاحبي ندقيما ولين جان سيغل مالي مندرة شيطانا دي أما مندرة كوات يا زو ما نركدي إيه هاي وسوق بيخي وين كتراوي مندرة نمني الراسي بقتو وسوق بيخي وين كتراوي أنا نقام ها ما يورد وفتن شير قرا لايك قرا كومنتي قرا سبسكرايبيس قرا وليد الدبر سادا يارا ودو عميتي كبنا دين ما سورمون ديفنه خريون أورمو جرا تنرّايس ندوبنا حالا قرتي الدنيا نما خيسي جرتو خنرّايس نهاسوينا أكغاري دوبنا يسمال قوتن وليد الدبر سادا سلاو نمني رغودان فيديو لالا ونيني تيسي ركون انجرو أكمي جرتمي أكمل جرتني سنفيما أنا ما بكان كوبات تاي هذا وركدي بكتنا بكيني نمبر بعد بككنا أنا بك ميشري في مجاجور دللي سنجرتم فرو ها أنا موما نركديو درانو خوبان فدا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بغنا غان دفتن أيه أما جرس أجنتا خينيا سينا يسين وردو في شير ولي غدا ولي دبر سادا جروبي خيست اللي رجع أرى كم بيكمو أدو أمي قبنا أدو أمي بودا أنسينيتي ها أنجا الرد فن أي أما حالا يرو أما تنا راسوينا حالي يرو أما تنا أكم بيكمو دورة أمريكا بيجتي يتن راي نيجلا biyya namni keessa kabajaa qabu biyya lubbuun namaa keessa gatii qabdu tanarraa hin eegala maaliif rabbillee biyya kanaa tana jaalataa jechuudha amma akkuma beekamu dheengadda IC jedhanii warri nama qabu kun warri boordara hon dhufeeti asin naqamanii qaalitti baalagee kasaa takka tiraampi fuudheeti aangorra kaa'e kiristaan noom jedhamti asin dhuftee bakka uummatarra caayixee maraatti dalan garin beriyo angko arkatini marati bersigel akuma madami biya arabati jolle ala qalbil kudur jette uddu heysanu tumte qalletin asdufte oh my god jette uddu heysanu chafago sente beta yo tanatana lalan ango danjara kana bakachun gari sigel so namittin daddabamte baka ummata citizen america hunda dhoysifte nu jalayya ani baga dhoyne marroda domestic terrorist jette garte ummata america te hanjama gonanga tumbiti biyya heera fi seeraan jaaramte laal wanni sirnaan biyya takka qabaachuun gaariitiif waan baalagee kanaa tanafa aangodhu faayechu biyya takka fooqii ijaaruu karaa ijaaruu uzuun hin taane sirna ijaaraa wanni jennee nuti wayi waannuuf
waan qushaasha akkanaa tanaatu aangoo dhufaa jechuudha. Qushaashni kun heeraan adaba harkataa jechuudha. Heeraan adaba harkata. Amma fakkeenya yoo fudhatte qaallittii tan namni aangorra isii arihee Tiraamp hunda qiyaamaa kaahee sadarkaa gartee isaa impiichi goona aangorra ariisen fina jedhanii itti deemanitti geessise nama lamaatu Minisootaa tana du'e jechuudha. Intala takka adii takkaa fi gurbaa adii tokko gartee isaan lamaan santu lubbuu dhabe jechuudha. Nama lamaan saniif Ameerikaan guutuun sochoote. Garuu biyya teenya abbootiin gadaa abbaa gadaa jechuun abbaa Oromoota guutuuti. Abbaan gadaa Karrayyuutti rashaname osoon kophaa isaa rashanamiin guruuppii isaatii wajjin rashaname sigale namni hafuura tokko baasee hin jiru jechuudha. Aangawaa tokko namni aangoo heera dhiyeessee aangorraa kaasee hin jiru jechuudha. Ifiifuu warra abbootii gadaa rashane san sheeyxaantichi daabloos diqaalaan bakka irraa deemtu hin beekne tabaran darra dhalatee rabbiin gartee qabsoo Oromoo irra baase tun baganaa fi xanjeetii fi badhaasa kenneefi. Nuti gaafa sanfaa Oromoo isa seeneeti sigalee afaan isaa bal'aa sallaallee oginni afaan banu ilmoo Oromoo nuuf fakkaate hedduu sagalee abbootii gadaa sanii ta'uu ni yaadattanii jechuudha. Akkaataa itti taane Angaasaajii, Anajii, Taayyeejii akkatti gaqqabnee waan san haqa baafnee caffirratti illee dubbatamee girgiriin PP qabattee ni yaadattanii jechuudha. Gartee warra san ni badhaasee jechuudha. Warra abbootii gadaa rashansiisan warra haga irraa uummata Oromoo rashanu jiru kana ni badhaasee jechuudha. Ni badhaasee. Aangoo isaanii guddina kenneefi jechuudha. Even ifiifuu horee nageenyaa je'eeti akka gaarii jaaree aangoo isaanii samitti ol fuudhe jechuudha. Garuu biyya namni gartee biyya namaa tan lubbuun namaa keessa kabajaa qabdutti nama lama hadu'ee fi Ameerikaan guutuun sochootee aangoonni sun hundi waan san ajajuu turan hundi aangorraa ka'anii gartee akkasitti gatii lubbuun namaa qabdu hojiidhaan mirkaneessanii jechuudha. Asirra dhaabbattanii ilaaluu qabdanii jechuudha. Nutiin kun nama akkamii isaan kun nama akkamii asirra dhaabbattaniituma ilaaluu danda'u qabdanii jechuudha. Ilaaluu danda'u qabdanii tun oduu gammachiisaadha. Uummanni Ameerikaa irra dhiichisaa jira. Galatoomii jechaa jira. Ammallee gayaa miti. Dhiini jara sanii qoratamee ammallee gumaan haa ba'u jedhanii kun uummata dammaqaadha. Uummata siyaasaa beeku, uummata waa xiqqishoo hin gammachiiftuu miti. Kan uummata keenyaa fa'aa. Ani ilma keessanii oggii sheeyxaanni afaan haroo kun gabbahee jee wayaa kana nuun jee baruu nama dhume dhiisanii hayyoota inni fixe dhiisanii nama inni hidhatti fixu jiru dhiisanii nama inni gudeechise dhiisanii bakka harka kana rabbuma uummata kana uumeetu nuus uumee hin jaan oggii akka laale sigale soo saniifuu gabrummaan nurra turte tun illeen akkana nu gootun beekani shorti memorii nuun jeemee nu isaa shorti memorii malee Oromoon shorti memorii miti. So akkasitti heera dhiyaate warri Minisootaa keessattuu baga gammaddan baga gammanne tun oduu gammachiisaadha. Itti aansuudhaan lolli Iraan akkuma itti fufetti jira. Lolli Iraan gaa diraamaa addunyaa guutuu ta'e Tiraampi dhuufuutu albaatiitti ta'e jechuudha. Sigale dhuufuutu albaatiitti ta'e namni gartee oggii quufi rabbiin abooja arraarran jennuti. Sigale arraarran jennu gartee nama kana hunda tuffatee malaasee maal je'ee mitirkishoo je'ee bakka araba kana guutuu waan diree uffatee ruuzuma isa jala yaa'u kana seehee jechuudha. Jarri garuu likkii galchuu jiranii amma kunoo sheekotiin isaanii hundi akka sheekotii manzaraa tanaa miti sheekotii ummata isaanii jaalattu sheekotii ummata isaanii biraa kabajaa qabu sigale hoolayyii akka amma sheekotii jettee imaama marattee manzaraa fittu hiixee gartee hiltanii dabbaa laalaa ooltu tanaa miti arra sheekotiin Iraan baasa ajaa'ibaa tokko gabbaasan akka jiranitti masgiida Jummaa keessa huccuu waraanaa uffatanii sigale huccuu waraanaa uffatanii Jummaa salaatanii jechuudha. Minbararra dhaabbatanii huccuu waraanaa uffatanii
sigale biiti teenya bada weeraramuun qabdu jani namni saba fiitii dhimmamu namni ummata fiitii dhimmamu namni ummata fiitii yaadda'u sanii jechu arra meembararra dhaabbateen siin jeboo huccuu waraanaa uffatee mudawwar firraa lafa kaa'e koofiyaa waraanaa firkaa'e sigale dhaabbatee ummata isaati fakkeenya ta'e jechu abbaa amantii jechuun kana sheekha biyyaa sheekha gandaa jechuun kana sheekha ummataa jechuun kana jechu hawgii ummanni isaa rakkoo keessa jiru rakkoo ummata isaa ibsu hawgii ummanni isaa rakkachaa jiru gartee waliin rakkina ummata isaa ibsu kana jechu sigale akka sheekotii manzaraa gartee kan namni dallaa isaan jala taa'u jiranii jala beelaanichi harka maratee taa'u aboo nyaanni nu fixe biffee nyaachuu jirru laala meelaala jee kaameraa gartee irra noofu jechu sheekha jechuun kayoo ummanni isaa beelay wajji beelo kayoo ummanni isaa lole wajji lolu kayoo ummanni isaa gartee godaane wajjin godaanu kayoo ummanni isaa dheebote waliin dheebotu jechu sheekha jechuun sanii jechu arra gartee sheekotiin Iraan ajaa'iba baaftee jechu mootummaan tokko ajajeetii miti dirqamnitti kennamee akkana godhaa jedhameetii miti akka sheekotii manzaraa du'aa isiin gootuu fi waan isiin gootuu hunda gartee daabloos sheexaantichi itti kennu kanaa miti jechu eegale fedhiin naafiitiin ummata keenyaa wajjin dhaabbanna jedhanii sigale ummata isaanii cinaa dhaabbatanii gartee lola ajaa'ibaa oofu jiranii jechuudha akkuma beekamu mootummaan isaanillee mootummaa isaan qaaneessee miti arra diinonni Iraan ciqileen boohu jiranii jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf qooda walii kaa'uunis gaarii dhiirummallee walii quudhuun gaariidha jechuudha amma deengadda khaleessa misaa'ila takkaa namni arkeen beene minaaraa masgiidaa buqqisanii erganii jeetiin annumaatu ilaaluu ture jechuudha kanuma minaaraa masgiidaa fakkaatu kana fidanii magaalaa Israa'el walakka gabbuusan wanti maasifiin adda caccabee dho'a ifiin adda caccabee dho'a hoggi asiin laalan ichiin duru mana kana guutuu waliin laaqe siin jaan sigala so saniifu jarri akka gaariin lolachuu jira jarri dhaabbatee tikka dhiira ciniinnatee lolu jira gartee kanarraa maal barannaa kanarraa gartee ummata Iraan kanarraa maal barannaa maaltu isaan akka jabeessee meeshaa waraanaa kan isaan hidhatanii misaa'ila isaan qabanii lakkii tokkummaa isaan qabanii jechuudha tanaafiin yeroo hunda Oromoo tokkummaa injifannoon ta'e tokkummaa keessa jira jee gartee ummata Oromootti iyyuu jira jechuudha osoo arra tokkummaan qabaanne osoo arra jaalalaa fi sabboonummaa biyya isaanii qabaanne kan Ameerikaan nuutu isinii dha'u jira kunoo mootota hunda isinirraa mootota hogganoota hangas gahu dhabanii sigale silaa arra kaaniiti gartee hiriira bahanii gartee mootummaan akka qalbii takkaan gartee lola kanarratti hin xiyyeeffanne keessaan itti ka'aa jechuu jira bartiraam waan godhu wallaalee kurdiitti ergee bara kurdiin sunillee daangaa Iraanichi dabarraan karasan isiin kutte azaaba seente dachi seente sami seente namni isii arkan jiru sigale daangaa achi qaxxaamuruu fi waan isii liqimse namni hin garree jechuudha waraana isaan ichi ergan sana soo jarri kun tokkummaadhaan dhaabbateeti biyya isaanii akkasitti dhaabu jira jechuudha osoo tokkummaan qabaanne maaltu dhufu injifannoon amma namni hundi Iraan maarri jee gartee kanti leellisutuun takkan jirtu jechuudha ifi wal nyaachuu eegallaan ifi wal afaan garagallaan ummanni dheengadda hiriira akkasi beesun arra xiiqii keessa galee bir namicha jeesuun ififu ummata tokko gootee bir tokkummaa ummataa deebiftee bir amma yakki guddaan dogoggorri guddaan nuti goone jaarsa jeesuudha jechaa jiranii sigale eega dubbiin taateef isa maaliif namichi imma sadarkaa jaaree kutee siin jedhu mootummaa tana gareen amma lolchiisu jirtu tana yoo xaragan garee biroo lafaa kaata eeggachuu jirtu aangoo waliin saaman sigale anaatu aangoo jedhanii gartee akka amma sheexaantichi faraqataan lammaa asii
xaaqata kanaan baasee taayyee asiin baasee jaawara asiin baasee aanguma sarra fokus godhe biitituun badduu dhiiftuu naan dhabdu jee si gale aanguma sarra xiyyeeffate san jarri aangoo sirran kaayyanne yoo Iraan jiraatte aangoon jirtii jedhanii warra yaadu si gale akka gaariitti warri dura wal mormu hundi tokko tahee tokkummaadhaan akka gaariitti dalagu jiranii jechuudha. Tokkummaadhaan akka ajaa'iba dalagu jiranii jechuudha. Saniifuu wanni nuti irraa barannu tokkummaan humna akka taate, tokkummaan cimina akka taate, si galee qabsoo hogii qabsooytu mooraa diinaa haphisaa mooraa ta'e gabbisuun faayidaa hagam akka qabdu si galee Iraan irraa barachuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Kana uummanni keenya fakkeenya irraa fudhachuu qaba. Gantoota hedduu qabanii bar. Gantoonni sun hundi uummanni jalaa didee taa'u jira bar. Ngarree nama Ameerikaa kama daa'ifaa piroofaayila godhatu uummata Iraan kan dhume dila san dhiise. Biyya tana biyya Ameerikaa tana taa'e. Gantoota hedduu san osoo hin qabaniiti nama isaanii dhaga'uu dhiisanii biyya Iraan yoo jiraatte aangoon jirtii jedhanii tokkummaadhaan socho'uu jiranii jechuudha. Akkuma beekamu biyyoota Arabaa gartee haambii Ameerikaa tana biyyoota Arabaa maali tana haambii Ameerikaati. Haambii Ameerikaa tana takka takkaan akeekkachiisatti kennite jechuudha. Yoo Ameerikaan tuqamtee du'aa jira jettanii Ameerikaa sodaattanii. Yoo Iraan tuqamtees akkasuma duutii jirtii beekadhaa jedhanii takka takkatti bilbilanii takka takkatti irra deemanii gartee waarningiitti kennanii jechuudha. Arra xalaayaa guutuu Arabaatiif barreessanii jiranii. Kana hafide tokkummaa isaaniiti jechuudha. Tokkummaa wanni irraa barachuu wanni waan kana isinii dubbadhuuf akka waan kana irraa baran tokkummaa dhabuun akka nu miidhe wal dhageeffachuu wal jala yaa'uu dhabuun akka nu miidhe si galee kan akka irraa barattaniifin waan kana sirriitti gadi qabee isinii dubbachuu jira jechuudha. Gadi qabee isinii dubbachuu jira jechuudha. Kaniifuu lolli ajaa'iba deemu jira. Jarri dhukkee wal godhu jira. Lolli gaanuti gartee waan kanarraa nu naqeen qabnu eegaan tanaan gana jee booda tateenyatti hin deebaa break news dursa break newsiin isinii aansa oduu ammeen amma dhufte akkuma beekamu dhaabbanni guddaan addunyaadha Amnesty International woboo maqaa yakkaatiin himatee jira jechuudha. Maal jee dubartoota gudeeduu gabroonfachuu je'eeti gartee akka gaaritti ibsa bal'aa bara 2026 jee baasee miidiyaalee addunyaatii qoodee jechuudha. Anka gaafii natti ta'ee jira. Even wobolleen waan kana gaafachuu qabu. Kana hogganoonni illee qabu. Gabaasni tokko hoggii qophaa'u amma gabaasuma naannoo Tigraay san fudhadhu. Gabaasni naannoo Tigraay irraa gudeeddaan dubartoota Tigraay irra geggeeffamtee gaafa waraanni Tigraay geggeeffamu san ja'amee Amnesty International baase warra gudeedame dubbise takka ji. Warra gartee nu gudeedan jedhan dubbise lama ji. Sadaffarra dhufeeti mootummaadha ibsa kenne. Waan kanarra jedhaniiti waraqaa barreessanii yeroo takkarra lamarra sadi barreessaa fi turanii. Wanni kun yoonii fi osoo woboon gaafatin. Woboon kun hoggana qaba. Hogganaa telefoona isaanii qaban. Nama gartee addunyaa wajjin wal qunnamuu jiru. Nama Reuters hundarratti ibsa kennaa jiru. Interview godhaa jiru. Nama gartee addunyaanu ijarra buufattee miidiyaan Reuters jedhamu guddaan sun dhufee miidiyaan sadarkaa addunyaa sun dhufee hogganaa dhaaba kanaa interview godhee jechuudha. San gubbarraan nama Ameerikaan beeytee xayyaara kennitee fi gaafa marii Tanzaaniyaa san no fly zone Itoophiyaa gootee ooftee geessitee jechuudha. Nama lookaalii nama wantiitii miti nama internaashinaal marroon nama hogganaa beekamaadha.
Amiti international nama kana qunname moo hin qunname. Yoo qunname isaan deebii kennuu baatan waboon deebii kennuu baatte badiin tasaaniiti jechuudha. Gabaasni bahee sirriidha jechuudha. Wanta kaaniin deeggara jee maalii jee haqarraachiin qabu. Yoommoo osoo waboon gaafatin osoo waboon haasoysiisin hogganoota waboo ozoon hin qunnamin gabaasni kun bahee gabaasa shiraati. Shiraa akka isiidha. Gabaasa maqaballeessii gabaasa gartee ummata guddaa kana nama ummata guddaa kanaafiin dhaabbadhajuu xiqqeessu gabaasa ololaa ta'uu asumaaniin isinii beeksisa jechuudha. Wanni isinirraa qabachuu qabdan yoonii fi gabaasa kana keessatti warra waan kana godhe jedhan kan hin dubbisin taate dubbiin olola ta'uu asumarratti isinii gala. Yoommoo waboo dubbisanii waboon jalaa dubbachuu diddee takkaa deebii kennuuf diddee isaaniif irra mirkaneessee jechuudha. Isaaniif irra mirkaneessee jechuudha. Saniifuu kana hogganoota irraa eena gartee waan dhaabas saba kana bakka bu'anii saba kana hoggii bakka bu'an anaafisille laallataa jechuudha. Feetu waboo deeggari, feetu waboo mormi waraana bilisummaa Oromoo jedhama jechuudha. Eega Oromoo oo jedhame anaafi atiis nu laallataa jechuudha. Ati ka mormuu fi nama ka deeggaruus hundaa'u ni laallataa jechuudha. Hundaa'u ni laallataa jechuudha. Ni laallataa jechuudha. Saniifuu yaada akka beenutti irraa kennanne kana kagartee nu mirkaneessuu qabu waboodha jechuudha. Lakkii nu dubbisanii isaanuu ni dhawan gabaasa san keessatti hangaruu hangaan dubbisee irraan harkine amma warri BBC illee naayitiin gadi dubbisan fakkaatti miidiyoonni garagaraa ni dubbisanii ammoo gareen gartee Daawit Ibsaatiinis walquun qabne garee Daawit Ibsaa warri fiinjuu tokko warri waboo irratti ololu. Amma tana lafaa fudhatanii uri'uu ta'an. An osoon isaan hin uriineen waan takka himaaf. Yaa obboleessoo uuma xiqqoo takkaan isinii hawaa isinirra hin beeku. Dhaabni kun dhaaba keessanii isinumaatu adda ba'e malee isin warra madheen gadda waliin namarra duulee maqaa nama balleessuu ture jechuudha. Har'a waan marroon qabsoo isin jalaa didee qabsoo isin duraan irra teessanii qallaba godhattan masruufa godhattan isin harkaa fudhatee biyya galchee fi biyya alaa tanaa maraachuu jirtanii jechuudha. Biyya alaa tanaa maraachuu jirtan. Har'a nuti filmaata keessa jirra nuti maarree keessa jirra jettaniiti ifdaatu jirtan. Yaadeero waan marroon gaara jiruuf hanganumaa dubbachuu dandeessan. Sigale. Isin bineensa biyyi jan kanan beeytan. Bineensa ilmoo fi nyaatu aangoo irratti. Ilmoo ifii dhale isin dhiisi. Qoshaasha yaatu tana dhiisi. Ilmoo ifii dhale. Dhiiga dhuga. Kursiisa irratti. Wanni har'a inni naa fakkeessaa jee fakkeessaadhaaf silaa wanni isin fiddanii isin jirtu numa fakkeessuudha. Naa fakkeessaa jee wanni isin ichirra madaraka sanirra dhaabbachuu jirtaniif waan marroon gaara jiruufi tanan irraanfatina. Keessattuu wanni cara inni maqaa Harargee himatu takka faana ta biyya alaa tana tetteessu takka si gale. Kana kunoo yaa obboleessa ati faana hedduun rakkatin. Jarri wal quba baati waadilas waan adda fagaatan natti hin fakkaattuuti. Karraa fagoo jiru si rakkatu jiru kana. Mee marroo irraas gortee Daawit irraas gortee hedduu marroon arrabsin. Marroo irraas gortee Daawit hin arrabsin. Waan takka muuxannoo hanga umrii tiyya tana keessa wahiin baraddan. Wahiin baraddanii. Womanarra geerraa hin siin jaa. Womanarra geerraa hin siin jaa. Yoo dandeesse marroo fi Daawit fa'a bakka takka walitti harkisuuf yaati. Malee booda si hagartee garee qabatee nama arrabsu kanaan lafatti hafa. Si hagaree qabatee nama arrabsu kanaatu lafatti hafa jechuudha.
fakkeenyi guddaan numa fudhadhu tana keessa deemuun barbaadu kana jechi sigale wanni jarjartanii fi albaatirra jarjartanii fi harree keenya kunfaan albaatirra jarjartanii aangotti isin maltan namni isin dhiyeessu hin jiru waa takka keessaa isin jirtan isin waajjira arrabaa qofa isin ijaaranii jechuudha nama xiqqeessu nama arrabsu nama gabbuusu miidiyaarra namnummaan dadhabame isin sigale waani amala keessan beekuuf dafee dura isinii hime mee keessaa kuttanillee biraan gayaa sigale biraan gayaadha hin jarjarina lal daadee waraabessaa keessaa wali qooyitii jetti Oromoon oggimammaaytu sigale gabaabduttu wannummaan amma mootummaan filannoo maarre jee gartee waan kana diraamaa kana gartee haganumaa miidiyaarra isin fideef waan marroon gaara jiru silaa marroon gaaran jiraanne wallaahi hagattak osoo jaawurmaan mormaan jiraanne hagattak osoo nuti mormaan jiraanne ana dabalatee osoo nuti mormaan jiraanne hagattak namni xurii qeensa jalaa isinii guutu boodeen gaddume isinii daandee mana hidhaate hayyamaan fincaanuun turre fincaani hayyamaan akka waan ifii gartee wanna taatanii akka waan gartee mootummaa kana numaatu harka micciirtanii harka kennisiiftanii hin godhatinaadha ani maas daawwifaa godhachaa jiran isaan jala yaatu darasaa teenya tanaan baana darasaa karaa argee tana keessattu argee fi arsii tana rabbiin jarjarsisii gale mee isin suutuma jaa waa hundaafu naa isiniin jee suutuma jaala suutuma deema marrooni keenya daawwitis keenya hariifata mararaanis keenya hay nuti isaan maal goonaahi waajjira arrabaa keessa teenya bakka hundaa waajjira arrabaa keessa maal goona amma nuti diinni keenya nama Abiyyi Ahmad Alii jedhamu maaliif inni diina keessanii jiina gaafadhu namni Oromoo buqqisaa jiru namni Oromoo jeesaa jiru namni Oromoo gudeechisaa jiru fedhu riphee lolaa naa gudeedu fedhu shiftaa naa gudeedu fedhu gartee ummannii fi walaa gudeedu gudeechisaa jiru waan kana hunda isa akkamitti isa jiina gaafadhu mootummaadhaan jee qawwee harkaa qabu poolisa harkaa qabu gibira ummata kanarraa guuratu sigale isaa jechuudha kanaafu ummata ka bakka bu'u nama mootummaa ifiin juusanii badii biyya san keessa raawwatamtuuf katti gaafatamuu qabu isaa jechuudha hawwaboo ummata irraa dhorkuu qabu isaa jechuudha yoo dadhabe immoo hara marii gattaa'ee akkaataatti nageenyi buurratti kallattii kaa'uu qabu isaa jechuudha namni du'u jiru fedhu riphee lolaa naasijjeessu fedhu mootummaa naasijjeessu fedhu abbaan fedhe naasijjeessu itti gaafatamaan daabloos kana jechuudha sigale ka mootummaa ifiin jee isa ummata kanaan na filate kajee isa nagaya buusuttiin jira maarree buusuttiin jira gatii kafalu wanni kas jedhamu jirtu nageenyi gartee nageenyi bu'uudhaaf yeroon jiraachuu qabdi sigale yeroon jiraachuu qabdi awwaaniin kana beekuuf hin jaa inni kana jala mataa qabateeti sigale nagaa buusu jirra maarree jee milishaa lamaa fi sadi gabbobbaasee oggii namni jeesse kunoo qaamni nageenyaa keenya irratti hirmaachuu jira manaamin jee gabaasa qopheessuu barbaada namichi waliin bu'insaan jiraachuu barbaada maaliif sirni inni jaarin jirtu diinagdeen inni harkaa qabu hin jiru nama dila kana waan nyaachisu waan hin qabneef waliin bu'insaan jiraachuu barbaada gaafii Oromootii deebisuudhaaf fedhiis hin qabu dandeettiis hin qabu sigala Oromoon gaafii tanan akkaaftii yoo biitti tasgabbooyte jee namni rabshaa kana jaalatu barboo woboon jala deemtee kadhachuu jirti bara araara buusuu barbaanna mootummaa kana wajji araaramuu barbaannaa jettee woboon kadhachuu jirti bara sigale haga guyyaa irratti bar diploomaasota guutuu araara barbaannaa janiitti itti dubbachuu jiranii bar beeytotaa fi hayyootaa fi woboonis guutuun ifin fannoonis itti dubbachuu jirti TPLFis namni araaran barbaanne nama kanaa jechuudha qallicha kanaa jechuudha sigale
Maaliif namoonni isa morman kun nama dandeettii qabu, nama hijiba isaa jalatti arge, nama hujii isaa jala bare. Nama hujii isaa jala bare kana yoo abbaa aangoo godhe namni kun sakan diqqatu maaliif ifi wallaalaadha. Wallaalota akkasaa walitti qabatee si galee wallaalota kana keessa taa'aa malee kanarratti if dhaada malee nama waa beeku nama akka nama yaadu yoo fi qabe si galee